Isin lamaan obboleeyyanii akkuma dura dursee maka dura jalatti mata xumura irratti ni himaaf jeetiin ture. Isin lamaan irraa kamtu irra wal jaalatu? Ibsaa dafaa daawwatu. Yoo fuunellee addan baanuu isaa jeena Mana takka gaafatamne keessa dura ta'e. yoo fuune Akkuma ati yaada anaa fi akkam Muniiraa qabda? geeleeti yaasan jechuudha egaa addan Egaa baanuu. yeroo dheeraa hojii turre naafata hojii dhabne durirraas gaafa xixiqqoo irraas hojjuma turre barumsallee kilaasii takka barachuu turre naafni. Maashaallah lakkuma jaagaa kalaas. Quraan Islaamaallee harfii takka irra barachuu turre. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Har'a kunoo kulaniitu akkasuma maahituu waliin jirra. Maahituu mee kulanii garam deemaa jirra har'a? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii fayyaadha. Akka sigaa hordoftoota keenya irraan tana ganda keenya kana keessa isin agarsiisnaa gizee manarraa baanu uummata keenyaaf maaliif taphachaa kofalaa hin deemne jenneeti viidiyoo asumarraa isiniif eegalle maayituu kana gaa jajjabeessaa cinaa dhaabbadhaa warreen nu jaalattan warreen nu kabajan hedduu isin jaalannaa hedduu isin kabajna akka nu faana turtan isiniin jenna gandi keenya hunoo ganda qabbanaawaa ganda bareedaa ganda akkanaa kana fakkaata ganda kana keessa deddeemuu jirra. Hordoftootaa fi kabajamtoota maahiituuf akkam nagaa keessanii fayyaa qabdanii akkuma yeroo duraa isin hin jarre manarraa bahu jirra. Har'a maahiituuf bikka kana fideetiin ni beektan gaa namni hedduun obboleessa obsaati obboleessa obsaa teeknooti walumaan jirra turre reefu gizee manarraa baanu isinitti agarsiisne turre. Har'a immoo as fideetiin gaafii fi deebii mudannoo waan adda addaa isa gaafadha. Akka gaa qophii keenya hanga xumuraan nu faana turtan isin afeereetiin jira. Maayii maal jettaan? Inshaallaa nu faana turanii jira. Gaafii deebisuudhaaf qophiidha. Gaafii deebisuuf ani qophiidha. Waan Qophii feetee yoo eegatee egaa taate akka nu faana turu qophii adda addaa waan cimaadhaan isinii gaafadha. Saniifuu qophii san deebisuuf qophii taana Qophii. daawwattoota keenya maal jettaan hanga xumuraan nu faana hanga turan xumuraatti nu faana tura. Gaafii waan jira deebisuuf qophiidha. nu faana haa turan. Baay'ee. Warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota yuutuubii Maahituub akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Nuti nagee qabna alhamdulillah. Har'a gaaffii fi deebii Maahituub godhuu deemna. Anaaf kulaniin guyyaa har'aa anaaf kulanii waliin taane gaaffii fi deebii Maahituub godhuu deemna. Hanga dhumaatti hordofaa isiniin jenna. Viidiyoo kana laayik sheer godhullee hin dagatina. Akkasii mee kulaniin haa jalqabdu kulanii eegali. Akkumaan isiniin jetti gaa gaaffii fi deebii maahii godhuu deemna. Akkasuma gaa gaaffii fi deebii keenya itti fufnaa salaamata gaafatamuu akkam nagaya attan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamtaan keenya ta'uun irraa burquttee bakkuma jirtanitti isin haa geessu. Jirra jirtuun isiniin jedha. Akka sigaa hordoftoota keenya gaaffii deebii isa gaafannaa gaaffii fi deebiin irra si gaafannu ati eega karaa biyya ormaarraa biyya keetti galtee mudannoo si mudatte takka takkaan jibbitu tammoo takki takkaan jaalattu lamaan sanirraa takka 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 takki immoo lama lama nu ibsi. Mudannoo akkaan si mudattee jibbitu yoo yaadatte illee akkaan wayii silaan ta'uu baadha jetteetti jibbitu jechuudha. Mudannoon akkaan Eega jibbullee biyya ormaarraa galte. eegaan biyya ormaarraa gale mudannoon akkaan jibbullee ni jirti. Mudannoon akkaan jaalatullee ni jirti. Mudannoon akkaan jibbuu biyya arabaa sanirraa tasa osoo anaaf quban qabne qabamee galuu kiyyaa asitti farkuu kiyyaa hedduu akka malee na jibbisiisa. Takka tana. Takka tana ta lammaffaa. Ta lammaffaa eegaan biyya galee qubadhee gattaa'ee waa hunda keessa harke booda hedduu natti tole sunillee hedduu na gammachiifte. Maaliif maaliif yoo ta'e duraan waan keessa hin beekneef hedduun jibbee ture. Kanaan duraas takkaa deemuu malee biyya namaarra biyyaas gattaa'ee gaafaan xiqqaa barachuu ture malee biyya namaarra gattaa'ee biyya keessa gattaa'ee hojjedhee nagarra. Ani hojjedhee humnatiin nyaadhee nagarra. Garuu akkaan galeen hedduu yaaddawaa ture. Eegaan galee gattaa'ee hojii eegalee ati hedduu natti tolaa natti tolaa deemuu eegalee. San booda maalumaafin biyya namaa tokko asitti ture yeroo gubaa waan hin Jettee jiru isheenuuti. jee sheena lamaan tan Lamaan tana mudannoon ati jibbituu fi ati jaalattu. An jaaladhu lamaan tan. Hayyee. Gaafa san xiqqaan ture luka darraa wanni na mudate waan ajaa'ibaati. Maali yoo jettee na gaafatte waan san gaafa sana nuu xiqqaan ture bara 1996 keessa ati kutaa shan akkanaan barachuu ture. Barsiisaa tokko ture naannoo Arsiitti inni baate. Ati gaafa san nillee hin qamaanu ati numa lallaalla kanatti jimaa gisee takka takka nu ergata mana isaa kanaa dhufnee hojjetatte jenna ati barsiisa hedduu nama gaarii. Osuma akkana keessa jirruuti hoodhooti muttee gaaraa saniin naa fannisi ni rifa. Jaaketa Kana kana oolchis. Ayyee dhugaadha warri Arsii ni beektan maal akka ta'e. Warra Baaleeti. Dura qaanyiidha akka Kophaa Harargee. kiyya yoo ta'e illee homaa natti hin fakkaatu dhiira. Ijoollee dubraa qashtii tanaan laal fuulaan gara galchee ejersaa fi aannan nu fidee nu wajji qamuuf deema. Ayyee. Dhiirti nuti isa wajjin namuma sadii dubrii nama afur. Ijoollee tan akka malee kabajna tanaan firaallee keessa jirte. Oh, Maammadii koo fuutii kana muxxee gaaraa sanin irraa fannisi. Namtichi maal ta'e warri hojii kun badaadha. Isa nu biratti Harargee bira qaanyiidha. Eeyywa dhugaadha. Ayillee nama guddee jirti ni beeka. Eeguma wal lallaalle ijoolleenis wal lallaaltanis wal lallaalle eebade eebade siin Harargee keessaan jira isin biratti qaaniidha. Nu bira je maal jennaan Waan Bashoo jechuutu qaali. Nu biratti je fiinxee gaaraa san isin jettanii hin jennu Achi muuxxee gubbaa. Gaaraa san hin jenneen je bashoo jechuu jennaan salphina je bashoo jechuu. Bashoo Isin ammoo bashoo san gisee ta'e jettan. giseen. Gisee ulaati je dura gisee basan bas bashoo tana jettan narri fadheeti mana keessatti ol deebi'e je akkuma ammaa isin rifattanitti gaafa sana akka maleen koflee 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 olii sana yoon dhaqee waan akkanaa faa dubbadhe bashoo faa je qaanyiidhaan hin je akkasiiti. Tole gaariidha hayyee mee loqoda adda addaa akka fakkeessuu dandeessuu illee ni beeka. Mee loqoda Jimmaa akkamitti haasamu? Yeroo haasamu. Loqoda Jimmaa kanaa beekullee baadhee xiqqisatti ni midheessa. Akkam akkam jirtu ijoollee keenya maa inni akkasii jirtu maa isin ijoollee isaati maa hin baddan kaa maaf akkana nurraa baddan abboo maa maa hojii badaa Jimmaa takkaa kun. mudatee maa hojii akkamii hojii namitti hin baay'ee natti qaayitee qaallichi illee baay'ee maa ajaa'idha kaa jarri maa jarri ajaa akkasii kana fa'aadha. Haayaan tana akkana faayamtee huccuu bareedduu kana uffattee bika kana dhufuu keetiif maaltu si gammachiisa? Maaltu si dhaga'ama? Miira akkamtu keessa jirta? Akkanatti isin lameen kun wal fakkaattanii dhufuu kanaaf maal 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 fakkee maal waan himatu? Duraan dursee akkana uffata aadaa uffannee akkanatti argamuu fi gammachuu guddaan qaba. Gammachuu guddaan ani itti qabu marxoo abiyyadii tana laata. Abiyyadii tana hedduun jaalladha ture. Gammachuun kiyya guddoon marxoo abiyyadii tana aadaa Harargee tana uffadhee argamuu kiyyaaf har'a hedduu natti dhaga'ama. Kana fa'a. Ati hoo? Uffata gartee aadaa Oromoo akkasuma alaabaa abbaa gadaa qabu kanaan faayamnee haala kanaan wal biratti argamutti dhugaa dubbachuuf hedduun gammadee gammachuu kanan jedhamnetu natti dhagahame. Isin lamaan obboleeyyanii akkuma duraan dursee mata duree jalatti mata xumura irratti ni himaaf jeetiin ture. Isin lamaan irraa kamtu irra wal jaalatu? Ibsaa dafaa daawwattoota. Ana. Eh? Ana. Kamtu irra wal jaalatu? Kamtu irra wal jaalatu? Sii galee gaafeti. Kamtu irra wal jaalatu? Maal jechuudha? Kamtu irra wal jaalatu? Kamtu irra jaalata? Isin lamaan keessaa siitu isa jaalatu moo isaatu si jaalata? Kamtu irra wal jaalatu? Ana. Siitu isa jaalata? Ati hoo isan jaalata? Laa hedduu ana boo. Si. Maal fe'atte? Ani innaa isaa kana xiqqeenyumarraa miti nama afurii. Nama afurii. Jaalala keessan asuma wal ibsuudhaaf daawwattoota keenya. Nama afurii miti afranuu dhiira. Lamaan sanis hedduu wal guddatan. Nuti hedduu wal guddatan. Isin lameen wajji guddatan addan baatan yeroo hedduu gaafa suutii jirtanis addan baatanii. Eefa dhalannee barre gaafaan suudii deeme tokko isaatti dhiise barsiisaa ture inni gaafa san deemee inni ijoolleen biyya Yemen irraa biyya Yemen gurguddanne gaafa san bicha amata sadii fakkii sanii achitti Adda baatanii adda baanee hin beeknu adda baanee deebisee gallees ati dhagaan hin buqqaasin gufuun hin buqqaasin hin jedhu naaf inni biyya tana keessaa bahuuf hanqa biyya hin barin akkuma har'a ofiisiin keessanitti asiin karee jirtu tana utaaluun Turkii utaaluun maal utaaluun waan nuti hin godhin jiru biyyiin wanni nu mudatin hin yaadamne namni tokko tokko faa bika adda addaa irratti naqee maal jee hin yaadamame hin yaadamne eeganoo sama jejjennuu maal jennee nuti isaa kanaa fi jimaa tokko eegallee Quba qabanee waan kanarraa illee milkoone ittis kasaarre akkuma kanatti biyyattuu hafne amma biyyaanis ol barre warra biyyaatuu taane. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gamanumaan carraan isinii kan isin lameenuu jaalala teessan hanga walii qabdan mee waliif ibsa. Carraa keessan atis Atis hangana wal jaalanna, hangana wal jaalattanii, yaani madaalliidhaan mee bakka kana keessatti waliif ibsaame, carraa isinii kanneetiin jira gama. Tole, dhugaa dubbachuuf inni obboleessa kiyya narra guddaate, hangafa. Hangafa isaatu dursaa jechuudha. Ummaan tiyyallee yeroo hedduu na bilbiltee, wal jabeessaa, waliin darbinaa, innilleen hangafa ta'u, atis waan isa caaltu hin qabda, innis waan isa caaluu qaba. Namni akkuma wal caaluun, akkuma walirra jiru wal caala. Kanaafuu wal jabeessaa, isin lamaan malee biyya eessummaa kiyyaaf waan inni malee hin jiru, obboleeyyan kiyyanti namummaa fuudhee akka inni jee, kanaafuu wal jabeessaa nuun jettu ummaan xiyyaafte. Kanaaf ani isaa hedduun jaaladha. Saniin alattu ummaan xiyyallee waan nadhaamteef, kanaaf yeroo hedduu isa jabeessaa, isa jaaladha. Jaalala isaa mee akkam ibsita? Parsantii meeqaan ibsita? Dhibbarraa dhibba moo? Dhugaa dubbachuuf as keessatti egaa obboleessa jechuun akka abbaa guddaati. Ayyo, akka abbaa. Akka abbaati jechuudha. Bakka abbaan jirratti bakka abbaa bu'a. Dhugaa dubbachuuf jaalala isaa hangana jee ibsuu hin danda'u, hedduun Si jaalladha. xiqqaasaa jechuudha. Baay'ee. Ati gamanumaan carraa sii kanneetiin jirame, carraa obboleessa keetiif inni akkuma jetti narra guddaadha jee, ati irra guddaadha, akka irra guddina keetiitiin carraa kana fayyadame. Daawwattoonni keenyaa isaa beeku. Dhugaa obboleessa kanarra xiqqaatee narraan dhalatee, nuti nama afurii. Walirra dhalattan. Walirra dhalanne. Okay, namni tokko isin jidduu hin Namni jiru. tokko hin jiru. Maashaallah, obboleeyyan lamaan silaan anis obboleettii akkanaa qabaadhe. Na hinaafsistaniiru. Magaalaa kana keessa namni isheen argu saahiba falusaa, saahiba obboleeyyanii. Ta'e ammoo hedduun jaaladha, hedduu na kabajaasi, akka nama narra guddaa takkattis na laala. Jecha kiyya akka obboleessa narra guddaa takkattis na laala. Anis hedduun kabajaa, hedduullee jaaladha. Maaliif, hedduu nama gaariidha obboleessa kiyya, kanaan durallee dubbachaatiin ture. Maaliif yoo jettan, hedduu ati biyya tana keessatti hiriyaan galees waa hedduu na gargaaree jira, waa hedduu na cinaa dhaabbateetis jira. Ammaasiis ani isa kana bakka akka garteen obboleessa narra xiqqaa ta'e ilaalu ni beektaa. Maali, gorsoonni na gorsuus, haasa'u isaatis, yaani ilaalchi isaa, ilaalchi inni naa qabu giseen akkanatti ilaale, hedduun kabaja, hedduun jaalladha. Hammana jedhee himuu hin danda'u. Jechoota si hanqata. Jechootaan na hanqata. Gamanuma mee jaalala isaa hanqanaan jaaladha jettee ibsuun sun ni Hin xiqqaata. danda'u. Si Hedduu xiqqaata. lafa. Miira isaan isin naqeen seesin lachuutu. Uummanni reefu gammachuudhaan haasa'u jiru, jaalalatee isin ibsaa innaan cal isaanii. Maaliif yoo jette, isa kana bakka waa hedduu wajji dabarfame. Yaani jechoota isaa ibsuu hin dandeessu. Hanqana ittee jechoota si xiqqaatu. Guutumattuu goolabbumattuu Rakkoos. akkana je'ee, yaani rakkoo, bu'aa bayii, Bu'aa bayii qabeenya hedduu waa hojii hunda dabarfame. waa hedduu waan hojii dabarsaniif Waa hedduu hojii dabarsaniif. Wanni hudhaan hudhamu jiruuf jechuudha. Anaatu irraa deebisa. Ilma namaa kana obboleessa gisa jaan, obboleessi irkoo haadhaa, irkoo abbaa, waa hedduu hulaata akkas irraa cufu waan ta'eef, jechoota haadhaa fi obboleessaa fi wanni kana ibsuu hin dandeessu. Yoo alagaa taate, alagaa akkatti walii dhuftee beeytaa ibsuu ni dandeessaa jechuudha. Garuu jecha obboleessaa kun hedduu nama, akkuma inni obboleessaa, obboleessi abbaa guddaadha akka jetti, sanumaafuu jechoota asitti xiqqaataa jechuudha obboleessa ta'e. Waa hedduu hojii Akka bu'aa inni bu'ee hedduu keessa hojii dabarree, wajjinis rakkannee, wajjinis balloo agartanii, bal'oonis garree, waa hedduu waa hedduu agartanii dabarsine. Dabarsitanii carraa kana har'a dhufee isiniif kennuudhaaf hangam takka gammachuu qabdu? Hedduu hedduu. Waan akkanaa nu gaafatteettee ni yaadde? Iyyaanne. Yaadne? Akkuma tasaa goggaa nama mudata. Maaliif, an isiniin gaafadhaa jeetii yaadaniin qaba. Bakka takkatti isiniin gaafadha jeetii yaada qaba yeroo hedduu. Garuu har'aan tana gaa carraanis nu fidee waliin teenyee akkana taphannee, kofallee, haasofne isin gaafachuudhaaf. Mee carraa kana keessatti waan takkaan isinii kana. Carraa kana keessatti amma booda jechuu isin jireenya kana ilaa irraa wajji jiraattanii jirtan, wajjin turtanii jirtan, jireenya amma booda jiraattan, hamma booda rabbi beeka, hamma dura dabarsitanis dabree jira, galaanni fuudhee kuteeni jira, hamma booda jiraattan akkanumatti waliin jaalalaan waliin jiraannaa jettaniiti yaada qabdanii? Inshaallah yoo rabbi jedhe. Waan akkasuma biraan akkas jennee yaada qabna. Kanaan durallee ati wal mari'annee turre, ilmi namaa gaafa jiru waa hedduu mudataa, nuti kun dhiira yoo fuunellee addan baanuu isaa jeena Mana takka gaafatamne keessa dura yoo fuune akkuma ati yaada anaa fi akkam Muniiraa qabdaa? geeleeti yaasan jechuudha gaa addan Egaa baanu. yeroo dheeraa hojii turre, naafata hojii dhalanne, durirraas gaafa xixiqqoo irraas hojjuma turre, barumsallee kilaasii takka barachuu turre naafni. Maashaallah, lakkuma jaagaa kalaas. Quraan Islaamaallee harfii takka irra barachuu turre, seetitti tokko jirra, hundi yaadee sun mallee hiyyummaatu yaatu. Hedduu nama barsiisa sheekha cimaadha. Gisee nan bira qote guyyoota takka takka fa'aa ummaatii hedduu ummaatii gargaaru ni gaafuma xiqqaatu fatee ni dalagaa. Inni obsaan jechuudha. Obsaan ani hedduu hin daddalagu mana keessa. Inni mana keessaas alaa. Yaani inni nama nashaata Nashaata durumarraa uumaarraa jechuudha. nashaatummaa durumarraa nashaatummaa fixannummaa ijoollee keenya keessa. Yaani dalagaa jaalata. Dalagaas jaalata hedduu dalagaas dandeettiis ni qaba durumarraa ummaatii gargaara guyyoota kaalama gisee hafe ani nafa quraana irraa dhaqa iseen biroo qote fa'aa isa biratti gadi deebi'u hunda dirqiin na gad deebise. Seetichinis hin fadhu isa fadhu ni harka ummaatii Inni miskiina ta'eeti akka nama miskiinaati akkana jeeti. Saniin seetichi nama haadha gargaaru ni fadhu. Inni ummaata eessatti hafte jee gaafata akkana akkana jee himaaf. Maatii yaan gargaara jennaan natti hin dubbatu. Warra kaan ni tuma nama tuma akka malee. Haaji Mikaa'el jaanii. Uliyaa Wallaahi rabbi umrii haa ulee dheeressu. nama tuma malee Sheekha akka malee cimaadha. Nama barsiisa. Keessattuu biyyummaa xiyyaa san horsa gara sarkama jedhama. Sarkama sanitti nama hedduu barsiisa. Darasoonni gaa inni oomishee kun gariin amma masgiida salaachisan gariin gartee baratanii barsiisaa jiran gariin bakka gurguddaa jiran. Dhugaa dubbachuuf rabbi umrii haa dheeressu. Ammallee nama umriin jiru. Umriin gaa amma Umrii haa dheeressu. haa Gamanumaa guddatu yoo malee. salaamantaan teenya tun si geesse umrii si haa dheeressu jaanii du'aa isii godhaa jirani. Akkasii Sheekh Haaji Mikaa'el jaanii dhugaa dubbachuuf nama hedduu nama barsiisu. Ati waan qabattuu hin qabdu ummaatii yaan gargaaru jireettaan isa jiruuf jechuudha. Achi booda bira gad deebinaan jaa. Bira si gad deebisu kuma inni jiru. Sheekha gad deebi'u baaseetu jira. Os maal beekam zifti. Nama akka malee nama tuma quraana nama bari barsiisa malee dhufneen hordobbaan qaba ammallee. Yaa sheekha gaa gamanumaan si kaasnee har'aan tana du'aa isii goonee akkana si bu'aarsinee akkana yaadannoo adda addaa kana fidaa jirra. Akkasii gamanumaan gaa har'aan tana mee gaafii takkaan itti sii ni isin lameen huccuu wal fakkaattu abba meeqa qabdan lakkoo isaan ni beektanii? Hedduudha dhugaa. Lakkoo isaan yoo beektan. Wal fakkaattus hedduu qabna wal taate jechuun xiyyaaf. Teessaa. Xiyyaaf. Wal taate Jechuun jechuun wal xiyyaaf qixa. wal qixa. Yeroo kana Wajjin xiyya qabnu uffachuu. akkuma agarte gaa mana keessatti. Teessaatiin kaadha xiyya kaata waluma taate. Waluma taate. Yaani huccuu habba meeqa qabdan wal fakkaattu lakkoo Wal isaan hima. fakkaattu Lakkoo isaan yoo dhugaa beekan. lakkoofsaan hin beeku. Hin beeknu. Hedduu. Lakkoo isaan. Lakkoofsaan Lakkoo isaanii immoo hin beekan. Ta walitti qabnus hedduu Ka walitti jira. qabdan ka wal fakkaattu. Waan waan wal Amma fakkaatan. Shaantuma tokko keessa gurgura. Innis isaan beeka xiyyaa anis xiyyeeniin beeka. Ta wal fakkaattu maachii kana. Hedduudha. Hedduudha malee hin beektan lakkoo isaan. Hin beekan. Gaafa biroo lakkaa'anii haa isiniif dhufaniini. Gisee Dirraa fa'aa deemee gisee Adamaa deemee fa'aa ani jalaan afasitti bitee fa'aa fidanii ta wal fakkaatu. Ifirratti fa'aa qiyaasee xiqqeessuma ta'e isarra jirtu fa'aa xiyyeeffamee fi. Waan taatee gisee takka takka waa ta'uu waraaboo tuyyuu uffata anis gisee takka takka tuyyuu uffata. Okay, akkasii jechuudha. Hayyee gamanumaan carraan isiniif kennu nama akkaan jaalattan, nama akkaan kabajjan mee warri asiin galatoomfachuu barbaadan takki immoo jaalala isaa ibsuu barbaaddaniif mee yoo jiraate gamanumaan galata isaa takki jaalala nama sanii ibsaaf nama galatoomfachuu barbaadan. Akka namni akkaan galatoomfachuu fedhu uummata yommuu ta'an. Ummaatee. Akkasii isii hedduun jaaladha akkasuma abbaa kiyya Ahmediin isaanii dhugaa dubbachuuf ummaan kiyya hedduu nutti dadhabdee nu guddisuu jirtu. Dhugaadha. Haati namaa hundi Kana dura Facebook irratti illee ibseetiin tureeni nuti xiqqoo jechuu biyya isaanii san sarkama jechuu biyya ummaa biyya abbaa kiyya birooda sarkama sani gallee muuza gartee oorota irraa guurtee biyya keenya san kaambii jira kaambii hursu bakka waraanni itti leenjifamu jechuudha. Sarkama oorota irraa deemtee muuza kana oka kaattee achiffaa gurguruu turte muuza burtukaana maangoo kuduraa waan adda addaa ka gartee poolisoonni nyaatu milmilii jaanii ta yeroo duraa gartee nama taatutu jira. Milmilii jechuun wotaaddara yeroo jalqabaatiif gartee seenu jechuudha warra mataa irraa haaju kanaa jira. Doolchoota kan cinqii qaban jechuudha yeroo takka takka ummaatii jala deemeetiin anis wajji gurgura. Doolchoota kaan burtukaanii naa kenni banaanaa naa kenni doolchoota kaan si cinqan jechuudha. Achirratti waan kana hunda dandeessee achirratti gurguraa nu barsiisaa turte quraana islaamaatiis akkasuma quraana gartee timirtiitis akkasin nu barsiisaa nu guddisaa turte. Abbaan kiyyaas dhugaa dubbachuuf ummaatii qofa osoo hin taane abbaan kiyyaas hedduu nu dadhabee hoteela dalagaa ture abbaan kiyya. Osoo hoteela dalagaa jiru miilli isaa gubatee asirraa hanga asitti hanga miila kana irraa murra jaanitti. Kana hunda ummaatii yaagga akkasitti muuza kana burtukaana kana baadhatee huursa san bakka kaambii uummanni gartee wotaadarratti leenjifamu san geessuudhaan achitti gurguruudhaan Isin bira dhaabbachaa haadha nu bira taatee dhaabbachaa abbaa abbaa taatee. kiyya kana Hammam dhukkubsatan? haakima haakima bisha diimoo jira. Bisi diimoon hin beeku. Bisha diimoo achi geessitee abbaa kiyyallee hedduu irra dadhabdee wallaantee Akeetti Achitti akkasumatti miilaa isaa silaa biyya Jibuutitti abbaan kee hoteela qabaachaa ture. Nuti achitti barannee barumsa barachuuf, barumsi biyya Jibuutii baratan afaan Faransaay fi waa'ee uummata Somaalee malee barumsa kan nuti lammii Itoophiyaa akka taanee ni beeka ganda keenyaas. Allaattiin hanqa feete barattu duutii Duutu sii sii lafumaa sa'a. Akkasitti abbaan kiyya asii barachuurra hanqa feene as turre biyya galuu waan hin oolle. Ijoollee tana galchii barsiisii jee ummaa kiyyan jee. Nuti gaafa kan xixiqqoo ni yaadanna. Biyyatti olii gallee wajjin gallee abbaan kiyya hoteela qabaachuu ture. Osoo hoteela kana hojjetu akkasitti akkuma obsaan roofa kaasatti waan akka bishaan danfaa Itti naqame. Irra naqamee shoolaa biyya sanii fa'aa waan tajaajiltu hojjetan xixiqqaadhaan distiin guddoo kanaa Abbaan kee sirreessa lubbuun suma jira? irra Lubbuun galee jira. Lubbuun jira. Walumaan jiran haadha fi Walumaan abbaan. jiranii amma. Rabbiin guyyaa Mutajaajii dheeressu. sanarraa gara galee irra gannaqame Jabuutii haakama deddeebi'ee deddeebi'ee maal jee irraa muruuf murteessan. Umuruun ammaa haakama akkana akkana takkaa jira, kottu dhiisi jettanii achirraa dhufee haakama sana geessanii akkasitti fayyadu. Fayyee. Amma Fayyee fayyee jira. amma miila san sirraa murra malee bikka takkatti hin fayyitu jaaniini ka doktorri meeqa itti himanii achirraa ummaan tiyya gartee akka biyya galu goote, biyyummaa tiyyaa sarkama san taa'ee bisha diimatti gartee wallaalame, alhamdulillah. Amma Sababa malee gaa rabbuma ka fayyisu. Rabbuma fayyisu. Rabbiin sababa san godhee fi fayyee jechuu abbaan kiyyaa amma isaan lamaanuu jaalalaan jiran. Waliin jiraatanii. Gamanumaan inni akkuma jeetti carraa bareedaa waan bareedaadhaan haadhaa fi abbaa isaa jaalala isaanii ibsee jira. Atis gamanumaan nama galatoonfachuu barbaaddu, nama akkaan jaalattu, warra akkaan galatoomaa jettee ati viidiyoo kanarratti galatoonfachuu fi jaalala isaanii ibsuu barbaaddu carraan sii kannaa, carraa kana fayyadame. Okay. Viidiyoo kara xumuraa waan geenyeef jecha. Na gaafachuu keetiifis hedduu galatamee. Namni akkaan jaaladhu ummaa tiyya. Intaan beete. Itti aansee obboleessa kiyya Obsaa Ahmeddiin. Itti aansitee Itti aansee. ummaatee Ummaatii itti aansee. Ummaatitti itti aansitee. Itti aansee abbaa kiyya. Akkasumas obboleessa. Abbaa isa caalchiste. Maaliif? Maaliif fayyee? Ati obboleessa kiyya kana hedduu garteeme. Akka abbaa, akka aadaa. Akka abbaatti, akka haadhaatti hedduu na gargaaree, hedduu na cinaa dhaabbatee, waa hedduu si garteeme waliin dabarsinee waan hin caalchiseef hin qabu. Sansumaa beeka Waanuma rakkoon beekaa. qabu. Akkasii jechuudha. Viidiyoon keenya har'aa kana fakkaataa. Yoo gamanumaan isin lachuutu yaada qabaattan yaada keessan ibsadhaa, yoo hin qabaanne immoo haa xumuruun isin hin jedhu. Kanuma fuulduraaf gaa chaanala Maahituu kunis akkuma kiyyaatti ilaala. Fuulduraaf asirrattis viidiyoo hedduu Warri isa agartanii. jaalattan dheeyxanii subscribe. Warri chaanala kiyya hordoftan Warri ana obsaa xiqqoo kajuu hanga gara 186,000 akkas jira. Warri achi jirtan koottaa, asinis mana kiyya lammaffaadha. Koottaa subscribe godhaa, like godhaa, asinis nu hordofan. Akkasii yaada qabdu takki immoo salaamata ja'iin kaafin. Okay, ani hin qabu. Uummanni keenyaa viidiyoo dheengadda gadhiiftan irratti hedduun jajjabeessitanii hamilee nutti hortan, hedduu galatoomaa, hedduun isin galateeffadha. Warra subscribe naa godhee fi kan godhaniis hedduu galatoomaa. Akkasumas ammallee viidiyoo haaraa kana like, subscribe, share nu cinaa dhaabbadhaa. Hedduu galatoomaa, horaa bulaan isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Barakaatu. Ciao.